akamultan da gefatota afdo watota television mo nagana waqayyo sini fatau gana makana dubbi waqayyo qabadde fula ke san kanan jiru allu baqan no galan jidama waqayyo gofta macca gana ma gala kan nuftau waqayyo sagale san wergaira kanaf hundi kenya oromon qunceng gana majite ingogdu incettu da sabitef gana makana dubbi waqayyotin jine mana bauqamna nan dubbi same sagale waqayyo kissa isaiyas 43 randubisa dakko to ko kase masadittechun amma garu ya yaqob ya israel waqayyo nisi ume inisi tolchesi anisi furera in sodatin ati kan koti jedes makaketin si wamera yomuati bishanke saademtu anisi wajinan jira yomuati bishanke sacetus bishan si fudate imbadu ibidda kesa yomu darbitu yungubattu aramni ibidda singubat singqabatu ani waqayyo goftan kesa qulqullu kan israel ani faisa keti amen akara wan nagani mushitef sigalatefan nagani mokkan oshituf sikalan dubijirenya salafe goga bo waake sato chosusana dubijirenya sarefa biyo kya kasusana dubijirenya sawala afan bansi se waradu ana chike sayasusana isanu tergi dubijirenya arkalam shaye milalam shaye faisusana dubbi jireenya gurran dhageenya jala garre agarsiisee dhageessu sana sammuu badeddootti deebisu sana dubbi amanamaa nutti dubbadhu dubbiin kee warqeedhaaf meetii caala jiraataala isa nurratti dhangalaase ganama kana cireenyaan nu bishaan dhugnu caala in humna keenya isa nutti dhangalaase maqaa yesuus kiristoos abbaa mo'ichaatiin amen. Kutaa kana keessa waqayyo israa'eliin yaaqoobin utuu ni jajjabeessu argina wanta karaa isaarra jiru itti meetu achi keetti si wajjiin hin ta'aattiin jedhaa jira al tokko tokko utuma karaa waaqayyoorra waaqayyo wajjiin deemaa jirru karaa rakkina qaba karaa namicha kanaa keessa waan nama sosodaachisu gurguddaa lama jira abidda bishaani abiddaaf bishaani lamaan saayyuu salphaa miti abidda kana keessatti si wajjiin hin ta'aa jedhu maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u sidiraaq meesaaq abdinaagoon waa'ee amantii isaaniif abidda buufamani halkan guutuu gubachaa bulan keessa bulee itti booddetti boba'aa bule isaan akka gubatanii xaap jedhanii dhumaniif dachaa torba bobeessan jibba hinaaffaa gubanii balbadeessanii daaraa gochuudhaaf hin boba malee nama waaqayyoo siin gubu jabaadhu seera ba'uu boqonnaa sadiirraa waan nama dhibu tokkotu jira mul'ata Museen arge gaara gubbaadha abiddiin boba'a qoraattiin achi kee jiru tokko immoo hin gubatu huuxii achi kee jiru hin gubatu abiddiin boba'a muki sun hin gubatu sagaleetu immoo achi keessa jira sagalee Musee jedhu akka dhattee saba koo harka fara'oonii mana garbummaatii baaftuufan si erge kan jedhu abidda boba'a abidda keessa sagalee waaqayyoo dhaga'u namoonni waaqayyo bara biyyatti abiddi boba'u keessa bara haala ulfaataaf cinqii keessa sagalee dhaga'u
lumi beekumaan baay'een keessan beektu mataa waraanaa duula ture dur boolla keessatti mishigii keessatti yeroo waraanni akka biddaa isaan irratti boba'u mul'ata akka argu sagalee akka dhaga'u waaqayyo akka isa baasu akkatti mee nutti hima. Iddootti abjuu argan miti, iddootti mul'ata argan miti, iddootti sagalee dhaga'an miti, iddoo du'aaf raafamni jirudha. Achi keessatti akka sagalee dhaga'aa ture natti hima yeroo baay'ee. Namoonni waaqayyoo abidda boba'u keessatti bara rakkinaa muddamaa keessatti qabu sagalee hin dhaga'u sagalee gurri isaanii banaadha. Iji isaanii banaan gooftaan isaanii iji isaa isaanii irra jira. Maqaan waaqayyoo haa eebbifamu. Ilaa karaa kee kanarra abidda boba'u jira. Dhaab sin godhu sin fixuudha. Sitti ho'uu danda'a. Sitti bulluquu danda'a. Si dhiphisuu danda'a. Dhaab sin godhu ansi wajjinan jira jedha. Maayin abiddi kun faarsaa 66 irraan dubbisa lakkoofsa 10 kaase. Yaa waaqayyo ati nu qorteetta, akka meetiin qorame ilaalamus nu ilaalteetta. Ati gara kiyyoo sanaatti nu geessite, wanta gadi nu qabus dugda keenya irra keesse. Ati namoonni mataa keenya irra akka adeeman goote. Ibiddaaf bishaan keessa darbinee utuma ta'uyyuu ati bal'inatti nu baafteetta. Haalleluyaa. Wantumti tartiibaan as keessa taa'an kun mataan isaaniiyyuu abidda. Tartiibaan nu qorteetta jedhe. Wanta gadi qabu dugda keenya irra keesseedha. Kiyyootti nu gashiteedha. Namoonni mataa keenya irra akka adeeman goote jedha. Kuni mataan isaa iyyuu abidda. Namni mataa namaa irra ejjechuun lafa yaadan ga'uu dadhabuun kiyyootti galuun ol jedhanii akka of hiriyaa ofii deemuu dadhabanii ba'aa dugdatti baatanii gadi jechuun salphaa miti. Baay'een keenya ba'aa qabna. Kiristaanonni namoonni waaqayyoo tajaajiltooti namooti waaqayyoo biyya alaas biyya keessas baadiyyaas magaalaas kan jiru namooti baay'een keenya ba'aa qabna. Gadi jennee jirra baay'een keenya akka abaluuf ol jechuu hin dandeenye baay'een keenya ba'aatu dugdarra nu kaa'amee jira. Namatu nurra ejjetee jira miila kosiidhaan miila dhoqqeedhaan miila hin taaneen. Baay'een keenya isa aanna. Achitti hin hafne egaa. Achitti boquu cabnee dugdaa cinnee hin hafne egaa. Abiddaaf bishaan keessa darbinee utuma ta'uyyuu bal'inatti baane jedha. Maqaan Kiristoos haa eebbifamu. Egaa abiddaaf bishaan keessa namni deemaa jirtu obboleessa koo obboleettii koo. Abiddi kun qoraan nuti dandee dhagaa cabsine yookiin immoo bitanne yookiis kasal nuti qabsiifanne miti. Al tokko tokko gaa'iluma keenyatu abidda qaba. Al tokko tokko suma ittiin buddeenyaan hojii keenyatu abidda qaba. Al tokko tokko firootuma keenya baay'ee sanatu rakkina qaba. Al tokko tokko immoo barumsuma nuti barannetu rakkina qaba. Al tokko tokko immoo hin baratiin hafuu keenyatu abidda. Waan baay'eetu abidda. Dhukkubatu abidda. Hiyyumatu abidda. Jibbamuutu abidda. Dhiibamuutu abidda. Nama bobeessa. Nama dubbachiisa. Nama duchiisa. Nama dheekkamsiisa. Garuu namni waaqayyoo wajjin jiru gatiittii bal'ifatee obsa guddaadhaan gara bal'inaan lafa bal'aatti ba'a. Haalleluyaa. Utuma ta'uyyuu lafa bal'aatti gara bal'inaatti nu baafte jedhu.
namni abidda keessan jirano nan gubadheno maalta bidderana raadhaam sanaanii kan jettu yoo jiraatte isuma achi keessa si buusise sanatu si buuse sanatu sirraa dhaamsa. Wanta sirraa gubu qaba. Wanta sirraa qulqulleessu qaba. Bu'aa gatii jabaa kan baasu akka warqee kan caalu jedha Petros. Warqee amantiin keessa warqee kan caalu qoramee ilaalamaadha. Isaaf yoo gubatteeyyuu abidda keessatti si wajjin hin taa'a jedhu. Dhoksaan misiraa qabeessaa qabdinaagoo macaafa Daaniyeel boqonnaa 3 irratti abidda keessa hafanii abidda keessaa baanii biyya uggum safuu hedhee biyyi lafa dha'e akka sagadu. Kosii warra abiddatti isaan gatan immoo kosiin akka mana isaa itti gatamu kan taasisan iccitiin mistiirri waaqayyotu wajjin jira. Hin gubatu kun akkamitti abiddi isan gubu? Akkamitti qoraan isan gubu? Akkamitti boolla keessatti? Boolla abiddi boba'u miti. Mana daabboo isaa akka gombisaa hojjetame daabboon keessatti toshamu iyyuu yommuu balan akka inni fuula nama gubu namoonni warra magaalaa beektu. Egaa abidda boba'u keessatti nagaa kan namaa kennu isa. Abidda boba'u keessatti nagaan kan nama bushu isa. Akkamitti jiraatanii abaluufa? Akkamitti dhaabatan abaluufa? Akkamitti lubbuun isaa dhaga'e? Akkamitti jireenyi isaa dhaga'e? Waaqayyoodha gaachanni keenya. Waaqayyoodha da'oon keenya. Waaqayyoodha gaaddisi keenya. Waaqayyoodha qallabi keenya. Waaqayyoodha daarri keenya. Waaqayyoodha manni keenya. Waaqayyoodha firri keenya. Waaqayyoodha hirkoon keenya. Waaqayyoodha humni keenya. Waaqayyoodha beekumsi keenya. Isatu nama oolcha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Bishaan qabbana fakkaate fudhatee badee baay'ee. Faraa'ooniif loltuu isaa fudhatee badi. Warra Waaqayyoon jiru Israa'eliin hin fudhanne, hin ce'ane. Eliyaas hin ce'e. Elsaay hin ce'e. Iyyaasuun hin ce'esise, hin ce'e. Halkun Waaqayyootu wajjin jira. Waaqayyootu wajjin jira. Yommuu Waaqayyo si wajjin jiru waan nama fudhatee badu keessaa haftee jiraatta. Waan nama liqimsu Nohi bara isaatti bishaan baay'ee namoota baay'ee lakkoofsi amman hin jedhamne duguugee haxaa'e. Lohiin immoo baatee gaara araaraatti ol baase. Waaqayyo bara badisaa keessa bara gubii keessa hin jiraattaa jedhe Waaqayyo. Haa kadhan. Waan nu dhageessuuf jirta. Waan nu ilaaltuuf siyaa galatu. Nu beekta mana kam keessa, gola kam keessa, jireenya akkamii keessa, gidiraaf dhiphina akkamii keessa, waan namatti ulfaatu baay'ee keessa, akkamitti biyyi keenya, lafti keenya, namni keenya dhaabatee akka jiru beekta. Abiddaaf gidiraa, yaaddoof, yaa Waaqayyo gooftaa gubii biyya lafaa kanarra jiru keessaa ijoollee kee hin oolchita. Hoolota kee hin oolchita. Karra kee maatii kee hin oolchita. Hoolota keef ijoollee keef iddoo baqaati. Warra si amanatan abidda keeatti gubatanii nafan. Warri si amanatan bishaaniin liqinfamanii nafan. Baricha keessatti liqinfamanii nafan. Baricha keeatti gubatanii nafan. Warri si amanatan bara akka abiddaa boba'u darbanii, bara akka bishaan nama liqimsu darbanii, qarreetti baanee galata dhiyeessu, qubaa dhiyeessu. Guyyaan jira. Maqaan kee kan eebbifame haa ta'u. Amma biyya hambaa keessa kan jiran, biyya Afrikaa kana, biyya Arabaa keessa kan jiran, naannaa keenya kan jiran, biyya Itoophiyaa kana keessa baadiyyaa magaalaa kan jiran firoottan keenya, warra si dhaggeeffatan hunduma amantiin illee yaa Waaqayyo adda kan ta'an garuu akka carraa yaa Waaqayyo kana kan dhaggeeffatan abidda isaan kee jiran keessaa baasi. Bishaan isaan liqimsuu ga'e keessaa isaan baasi. Bara isaan fudhatee baduuf jedhe keessaa oosh dargaggoota keenya abidda hashiishii keessaa, abidda sigaaraa keessaa, abidda caatii keessaa, abidda dhugaatii keessaa,
abidda yuma kessa, abidda siyasa kessa, abidda bela kessa isambasi. Sabake nyaf, kabbanaf nagarobi. Makalma ke Yesus Christos, gofta ke nyaf jette. Amen. Gra kessa ngira waka tol fudai ba fudada. Waka yo sinaye bisu sinaye ku. Waka yo fula sasini fa sinit tararamu. Waqayyo fuula saa gara keessan itti adeemu sun hagaa isaas guutummaatti ni faa kennu. Maqaa Waaqayyoo Abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. Abidda amma asirratti boba'u kun sirra hin turu. Waaqayyo si wajjin jira. Sodaatiin ganama gaarii. More.